Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Gara barumsicha keenya ka har'aatti yoo achi dabarru taane, barumsi keenya ka har'aa eega waa'ee nuun saakinii fi nuun sukuunaatii fi nuun tanwiinaa adda baafanne booda, ahkaamul miimi saakin, hukmi miim sukuunaa qabu jechuu. Miim sukuunaa guusin hin jedhan, miimuma kana laal, kanuma alifa keessatti qaraatan kana. Miim sukuunaa jechuun inni fathaan qabu, kasraan qabu, dammaan qabu. Maal qaba? Sukuuna qaba. Maalii walitti hidhaadha? Isa dura jechaa jira. Hum, fakkeenyaaf hum haadhaa jennu, kuni akkana dhufeeti itti as hidhame. Hum, haan kun dammaa qaba. Garuu inni haa dammaa qabu kanatti achi hidhame jechuu. Miim sukuunaa hajaamu isinii gala jee yaada. Miim fathaan qabne, ha kasraan qabne, ha dammaan qabneeni miim sukuunaa ja'aniin isinin jee. Ahkaamul miimi saakin, hukmi miim sukuunaatii fi hukmi miim sukuunaa ibsuu keessa kaayamaadha jee abbaan kitaabichaa, qalbifadhaa. Almiim, miim jechuun kanuma kanatti alifa keessa qaraatan kuni, hiya allatii laa harakata lahaa, isii harakaan qabnee jee. Harakaa guusin ja'an fathaa, kasraa, dammaa jechuu. Fathaa fi kasraa fi dammaa tan hin qabne. Isiin maal qabdi? Sukuuna qabdi. Walahaa thalathatu ahkaam, hukmii sadii qabdii jee. Murtii sadii qabdi yookaan ammoo amala sadii qabdi. Tokkoffaa irratti al-ikhfaa ash-shafawi, ikhfaa shafawiyyaa ka jedhamu jee. Kunoo ni argitan jee yaada. Ikhfaa shafawiyyaa qabdii jee. Lammaffaa al-idghaam ash-shafawi, idghaam shafawiyyaa qabdii jee. Laala amma idghaama, ikhfaanis ikhfaa haqiiqiidha, kan dura haala nun sukuunaatiin nun tanwiinaa keessa baranne. Ka ammoo waa'ee miim sukuunaatii wajjin wal qabatee ka barannu ikhfaa shafawiyyaa fi idghaam shafawiyyaa, akkasuma idhaar shafawiyyaa jechuu. Itti gaddeema gad harkisaa. Hukmii sadaffaadhaa kan isiin qabdu kuno idhaar ashafawi. Aqsaam idhaaraatirraa idhaarri aqsaama afur qabaa isiniin jee ture. Idhaarul halqii fi idhaar shafawii fi idhaar mutlaqii fi idhaar riwaayaa isiniin jee ture. Amma maal qabdii duba? Amma asitti maal maaliif barachuu jira? Idhaar shafawii jechuu. Waa'ee miim sukuunaatii fi waa'ee miim sukuunaatii irraa kan argamu jechuudha. Idhaar shafawii jechuun. Hayyee. Mee ol deemnee gaa takka takkaan hiikkaatti godhaa deemna. Al-ikhfaa shafawii ka ja'amu, وذلك إذا وقع بعد الميم الساكن، akkaataan itti ikhfaa shafawii tahu hogguudhaanii fi ba'ada miim sukuunaatii harfiin baan argame jee. إذا وقع، hogguu argame، بعد الميم الساكن، eega miim sukuunaatii hogguudhaanii fi argame، حرف الباء، harfiin baan yookaan ammoo qubeen baan, baa kan ima alif hoggotan baa jettanii qaraatan san jechuu. Horofa hijaa keessatti baa kun kanuma qabxii takkittii tana qabu kana. Baan hogguudhaanii fi argame ikhfaa shafawiyyaa tahee jira, quba qabaadhu jechitti. مثل ترميهم بحجارة akka jechuudha. ترميهم ب هم بحجارة، ترميهم بحجارة. Miimiin kun asitti fatxaa ni qaba hin qabu? Miima asitti argamu kuni fatxaa hin qabu. Maal qaba? Sukuuna qaba. Baada isa kanaati eenyutu dhufe? Qubee baa ni argitan, kun haqabxii jalaa qabu kana. Sini gala jee yaada. Maal tahee argame asitti? Ikhfaa shafawiyyaa tahee argame jechuudha. وهم بالآخرة هم، وهم بالآخرة قلتم وهم. Baada sukunaa baa ikhfaa shafawiyyaadha. Qubeen takka yoonii fi baada sukunaatii haa argamtu taate, baan yoo haa argamtu taate, qubeen takkittiin baadha, yoo baan haa argamtu taate baada sukunaatii ikhfaa shafawiyya tahaa jira. Hayyee, baada miim sukunaatii miim yoo argame lammaffaadha. Baada miim sukunaatii ميم يوني في أركم، وذلك إذا وقع بعد الميم وقداني في أركم أماس أكادان إدغام شفوي تو بعد ميم ساكناتي ميم يوني في أركم ميمي نكسا رايتو مثلها ميمي نكسا، فتدغم الميم الأولى ميم درا إدغام تهاجي في الثانية ميمي لما فقشت إدغام تهيتي أركم، ويسمى إدغام المتماثلين، إدغام متماثلين جامع يا ماجي، أو المثلين، وكان أمو إدغام مثلين جامعتي يا ماجي. سني قال جي هذا مثل في قلوبهم مرض كجرا. Fakkeenyaaf في قلوبهم مرض كجرا، قلوبهم مرض، أما بعد ميم سكونها خنا ميمي توركن قلوبهم مرض، ميمين كو سكونة ميم كسادي سبو داندف مالتا إدغام شفوي، وكان مو متماثلين خجو إدغام مثلين خجام هجرة جكست. لهم ما يشاءون ميمي خنا إدغام قوتيتم خانرة تشي جبيسيتي مالتا إدغام متماثلين وكان مو إدغام شفوي قبانا سنتها أججو. هيا وبين حروف الجامع 28، 28 irraa qubee lama ogguunii fi fuute meeqaatu si hafa? Qubee 26tu si hafa. Qubeen 26n si hafu al-izhaaru shafawii ta'a. Baa fi miima ogguurraa fuute qubee 26tu hafe. 26n hafe biratti izhaar shafawii ta'a, ni mul'ifama jechuudha. Al-izhaaru shafawii وذلك إذا وقع بعد الميم الساكنة، أكادان إظهار شفوي تته بعد ميم سكونات يوني في أركمه أي حرف من باقي الحروف الهجائية ما عدا الميم والباء، والنباء في ميم انتهن وبين حروف جاء خاف قوتون إظهار شفوياتها. أجي مثله مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، مثلهم كمثل، كمثلهم كمثل جت مثلهم يمسون بوتيتي سكون ما صار وتير برغوتي برغوتي، وهم فيها وتكون أشد إظهارا عند الفاء والواو، كيستو أكاني إظهار ما ساق جولة مولفما بكا faanii fi waawiin boodaan argametti jee. Isinii gala jee yaada. ذكر المؤلف مخرج الميم فقال أحد الحروف التي تخرج من شفتين أثناء أطباقهما، والمعنى أن يحذر القارئ من إخفاء الميم الساكنة إذا أتى بعدها الواو أو الفاء مثل أيديهم وما خلفهم. أبان كتابي شاوان جي دبته مخرجين ميمي حالاني مولفما، حالاني إظهارمان سا مولفما جي، واني ميمين hidhii lameen jidduudhaa baatuuf miim hogguudhaanii fi isii boodaan argame waawii fi faan hogguudhaanii fi argame jechuudha. أن يحذر القارئ من إخفاء الميم الساكن. قارئ namni qaraatii qara'u quraana qara'u tokko fagaatuudha qaba. Miim saakinaa ikhfaa godhuurraa yookaan dho'isuurraa fagaatuudha qabaa jee. إذا أتى بعدها الواو أو الفاء. Ogguudhaanii fi sii boodaan baadamiin sukunaa suni waawiinii fi kaan faan dhufan. Akkas insha Allah Rabbi isinii haa laaffisu. Jabaadhaa, xiyyeeffannaatti kanna. Yoonii fi xiyyeeffannaatti kannitan wahum fiihaa misaala aydiihim wamaa khalf aydiihim wamaa him wamaa him wamaa ni mul'ifama jechuudha. Hum fiihaa hum fiihaa jettee mul'isaa jechuudha. Misaalli isaadhaa kana. Idhaara shafawii fi idghaama shafawii fi ikhfaa shafawii. Misaalonni isaanii kanaadha. Rabbi isin haa laaffisu. Waan barattan waan takkaan isinitti dhaammatuu barbaada. Yoonii fi gaafii irraa qabaattanis.